ta'e. فتودع. Fatawadda'anii wudu'ate. فأهويت. Faawaytu harka kiyyaan laanne. لأنزع كفيه. Kuffee lamaan irraa baasuufiin harkatti laanne. فقال. Faqaala duuba naan jee. دعهما. Daahumaa kuffee lamaan dhiisi boo. فإني أدخلتهما. Ani kuffee lamaan keessaniin naqe. طاهرتين. Haala kowni qadamayya xaahiratayni. Haala hirbi kiyya lamaan xaahara ta'aniiniin naqe dhiisii jeeni. Daahumaa kuffee lamaan dhiisi. فإني أدخلتهما ani kuffii lamaan keessaniin naqe xaahiratayni. Haala kowni qadamayya xaahiratayni. Haala hirbi kiyya lamaan xaahara ta'aniin jechuudha. فمسح عليهما. Akkasi kuffii lamaan irra haqee jechuudha. متفق عليه. Muttafaqun alayhi miila lamaan dhiqaa hajuu immoo quraanni yogguu kuffii irra haquun fedhin baana jechuudha. وللأربعة عنه إلا النسائي. Walil arbaaf ni jira anhu immoo gaa isarraa fuudhee. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. مسح على الكف. Gubbaa kuffiidhaati haqe. وأسفله. Jala kuffiitiis ni haqe. وفي إسناده ضعف. Sananni saalaafaa binisbati al-asfali jedhanii. وسنده ضعيف سنن isaa ضعيفة بنسبة الأسفل يعني jala haquu san laaluudhaanii jechuudha. Ammoo gubbaarra haquu ragaadhaa gama ragaa dhufuufi deema. وعن علي رضي الله عنه قال. Aliyyiin makka jiru. لو كان الدين بالرأي. لو كان الدين jechuun edommoo amantiin takkaahuu dalagaan islaaminaa yaadaa mala ta'e. لكان أسفل الكف. لكان أسفل الخف jalli khuffiidhaani taha. أولى بالمسح. Oolaa caalaadha ta'a bilmasi haquudhatti min alaahu gubbaa isaarra jira. Diiniin kun yaadaa malan ta'u dalagaan diintuni yaadaa malaami akkuma rabbii rasuula irraatti dhufe malee. Edoo diiniin kun yaadaa mala namaa ta'e jala kuffii haquutu gubbaa haquurra caalaa. Ee jala kana haa humayyuu irraan deemaa miire bakkayyuun ejjetaami silaa aqlii namaa taateree kam jala sun haqan. Duuba diin aqliin ta'u beekumsa namaan ta'u aqliin ta'u jala dhiisanii gubbaa humaan tuqin kana haqan jechuudha. Kanaan ragaa fi haree sun lalkunnu. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhugaan rasuulaniin arke. يمسح على ظاهر كفيه. Duuda kuffii lamaanirra kan haquun arke. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Birijaali naadilinii jechuudha. Kuffii gubbaa haqan jechuudha. Jalani haqan kajuu gamni riwaayaa hammi jalaa san daciifa jedhaniin jechuudha. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال. Ni jee. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ta'e. يأمرنا. Ya'murunaa kan nu ajaju ta'e. إذا كنا سفرا. Idaa kunnaa safran imaltuu yogga taane. ألا ننزع كفافا. Kuffii keenya fuudhuu dhabutti nu ajaja. 3 أيام ولياليهن. 3 ayyaam jette guyyaa 3 ma'a layaalihinna halkanoowwanii wajji. Ishadaa jaha jechuudha. 3 ayyaam guyyaa 3 walayaalihinna halkanoowwanii wajji waliin ishadaa jaha jechuudha. إلا من جنابة. Janaabtaarraa malee fayanzi'uhaa hoggaas fuudhee dhiqate jechuudha. أمر معنوي يقوم بالأداء يمنع صحة الصلاة مثلا حيث لا مرخص يعني. أمر معنوي يقوم بالأداء يمنع صحة الصلاة مثلا حيث لا مرخص. آية. ولكن من غائط. ولكن لا ينزعها يسنفون من غائط قد لا جاء قدوبه. وبول ونوم. وبول فنجاني جتشا ونوم الربا جتشا. ولكن لا ينزعها ينفون من غائط قد لا جاء قدوبه جتشا فنجاني جتشا الربا جتشا فون جتشا. أخرجه. نوم جتشون فترة طبيعية تهجم على الشخص قهرا عليه تمنع حواسه والحركة وعقله والإدراك يعني. Haya. أخرجه النسائي والترمذي. Kanaaf baase. واللفظ له. Lafziin kan isaati. وابن خزيمة وصححاه. Wahakama se'atahu sahihummaa isaa firdeeyse. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: علي بن أبي طالب جاء. جعل النبي صلى الله عليه وسلم. جاء. جعل النبي صلى الله جعل النبي رسول قل. 3 أيام. 3 أيام جيها. 3 أيام. قيا سدي قل. ولياليهن. مع لياليهن القنوان سيتي وجين قل. للمسافر. ملتاوان قل. ويوما وليلة. قيا تقو في القن تقو قل. للمقيم. والربية تاوب قل. يعني في المسح. يعني رخصة أيام قل في المسح أقو خيزة على الخفين. نمني ملتو ديمو. guyyaa 3 halkanii wajji shadaa jaha. Kanumaa guyyaa tokko badalan an ghasli rijlayni dhiqaansa miila lamaanirraa bakka buuse. وهي من 500 وهي من 100 إلى 500 dhibbarraa hamma 500tti buttaa jedhaniin jechuudha. فأمرهم إسان أجج. أن يمسحوا على عصائب. أن يمسحوا على العصائب جهامو. أن يمسحوا على العصائب. إمامة ونرخاء قنبت أجج. يعني العمائم. إمامة بانا. والتساخين. والتساخين خفو ونرخاء قنبت أجج. يعني الكفافة. خفين بانا. رواه أبو داود. أبا داود يوديسي إمامة الرقوتون. بعد مسح الوجه يعني بعد مسح الواجب يعني إمامة الرقوتون بعد مسح الواجب إيقا هم واجب عارفين سراوات قواقا. وعن عمر رضي الله عنه موقوفا. موقوفا عليه سرت أولا. وعن أنس مرفوعا. أما أمو أنس النبي قال شاء. إذا تودع أحدكم. تقوم كيسن أقو تلفته. ولبس كفيه. كفي سالمان أفته. فليمسح عليهما. يوفن الراحق. وليصلي فيهما. يوفن خيزتا سجدوا. ولا يخلعهما. خفي خفي لمان هم باسو. إن شاء إلا من جنابة. إن شاء يوفن هم باسو. إلا من جنابة الرمل هم باسو. أخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. قناة صحيح قل ما هي الجنابة مالي. ما هي الجنابة؟ آية إيه؟ أمر معنوي يقوم بالإنسان، آية يقوم بالأعضائية، آية أمر معنوي يقوم بالأعضاء يمنع صحة الصلاة مثلا حيث الأمر قسم. آية. أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رسولين أنه رخص للمسافرين إمالتنامن هيام هيام قولي 3 أيام ولياليهن 3 أيام قيا سديمو الكنوون سي وجن الشداجة وللمقيم يوما وليلة أبيتاو قيا الكن توكو إذا تطهر فلبس خفيه إذا تطهر بالوضوء يجو يوغو طهرته وضوءا يوغو طهرته ولبس خفيه خفي سالمان أفته أن يمسح عليهما أن يمسح عليهما سالمان الرهقهم بدلا عن الغسل لك أنصر رابك كبوسي يجو أكن جتشون أما حديثني مال سينجي نمن خفي الران حقايو dura dursoo wudu'a guuttatuudha. Achi booda khuffii uffatuudha. Achi booda ammoo wudu'a diiguudha. Achi booda duuba wudu'achuudha. Bakka silaa miila dhiqu khuffii haquudha. Meeqas jii sharxiin khuffii irratti haqan wudu'a guuttatuudha. Achi booda khuffii uffatuudha. Achi booda wudu'a diiguudha. Achi booda wudu'atuudha. Bakka silaa miila dhiqu khuffii irra haquudha. Siif gala. Haaya. أخرجه الدارقطني وصححه ابن خزيمة. Daaraan jeen. Akhrajahu Daaraqutniyyu mujii haa gabaabsi. أخرجه الدارقطني. Daaraqutnii baase. وصححه ابن خزيمة. Ilma Khuzaymaan sahiha godhe. Maa haqiiqatu sahihi inda almuhaddisiina maa naqalahu adlun taammu ضبط عن مثله متصل الإسناد غير معل ولا شاذ jechu injiinaan jee barse آية. وعن أبي بن عمارة رضي الله عنه أنه قال: jee. يا رسول الله، Ergaa Rabbi، أمسح على الخفين؟ Kuffii lamaan irra ni haqa؟ قال: نعم. Ee, ni hayta. قال: يوما؟ Guyyaa tokkoon haqa؟ قال: نعم. Ee, guyyaa tokko hayta. قال: ويومين؟ Lama hoo ni haqa؟ قال: نعم. Ee, lamaan ni hayta. قال: وثلاثة أيام؟ وثلاثة أيام، وثلاثة أيام، guyyaa sadiis ni haqa؟ قال: نعم. Ee. وما شئت. وما شئت من ذلك yoo jette hadiisni sahiha، وما فوق ذلك yoo jette hadiisni daciifa. Yani reefu guyyaa 3 nama imaltuu deemu guyyaa 3 haarufsaa godhe. وما شئت من ذلك، kanarraa waan feete hayta, guyyaa 1, guyyaa 2, guyyaa 3. وما شئت فوق ذلك yoo jenne hadiisni ضعيفا يعني آية. أخرجه أبو داود وقال: ليس بالقوي. وقال: ليس بالقوي، حديثني jabaami bareedaami ضعيف jechu. باب نواقض الوضوء. Ijaama hujjaan ni godhama imaltu guyyaa 3 biyya guyyaa 1 jenne jedhe. Yommoo وما شئت من فوق ذلك yoo jenne hadiisni daciifa, sahiihowwan dabre khallafuu hin dandayu jedhe. Aya.